Nagaan isiniif haa ta'uu hordoftoota Hamboo YouTube akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii isiniin jedha hordoftoota koo anaa jiraatu baga jiraattaniin isiniin jedha hordoftoota Hamboo YouTube kan taatanii hundumti keessanuu baga jiraattanii baga nagaa taataniin isiniin jedha akkam jirtu nagaa keessanii anaa jiraatu baga jiraattanii Oromoo koo baay'een sin jaalladha baay'een sin kabajaa hordoftoota koo maatii Hamboo YouTube kan taatan hundumti keessan hedduu sin kabaja hedduu sin jaalladha isiniin jedha akkam jirtu nagaa keessanii miti nagaa kooti anis galanii rabbiif haa ta'u isiniin jechuu jaalladha akkam jirtu ayyaanni ramadaanaa kun akkam sin godhaa jira sooma faana akkam ta'aa jirtanii isiniin jedha obboloota koo islaamaasi akkam jirtu fayyaa keessanii miti isiniin jedha hordoftoota koo ani obboleettiin keessan nagaa guutuu isaan qaban isiniin jedha nagaa nana bira jirus immoo akka sin bira jiru abdii fi amantiin qaban isiniin jedha hordoftoota koo jirtu anaa jiraatu baganaa jiraattanii isiniin jedha akkasuma obboloota koo gola hambaa keessa jirtanii naguma keessanii baga nagaan haa taatanii baga jiraattaniin isiniin jedha obboloota koo egaa akkasuma ramadaanni guyyaa 29ffaa geenye jirra jechuudha guyyaa 29ffaadha jechuudha obboleeyyan kiyya islaamaa asumaan baga rabbiin guyyaa 29ffaa kanaan isin geessiniin jechuu jaalladha obboloota koo hordoftoota Hamboo YouTube kan taatanii hunduma keessan kanan siniin jechuu jaalladha egaa rabbiin immoo inni egaa guyyaa kanaan nu ga'ee egereenis akka nu ga'u abdiin qaban siniin jedha obboloota koo egaa obboloota koo guyyaa kana ga'uuni wanta qallaalii miti jechuudha guyyaa kana ga'uun wanta qallaalii miti guyyaa kana ga'uun akka ookanii fi qulqullummaa keenyaan ookanii fi immoo beekumsa keenyaan miti guyyaa kana kan geenye kan guyyaa kana nu laatee waaqayyo galataa fi ulfina argatu siniin jedha hordoftoota koo egaa akkasuma egaa obboloonni egaa biyya ambaa keessa jirru yeroo kanatti ramadaan illee ni jira immoo ramadaana biratti illee immoo egaa iddoo adda addaatii kan akka Dubaay, Kuwait, Saudii egaa ibidda adda addaatu roobaa jira jechuudha obboloota koo rabbiin illee immoo akka amantaa keessaniiti warra amantaa kiristaanaas warra amantaa islaamaas akka amantaa keessaniiti rabbiin akka balaa kanarraa nu oolchu rabbiin dandeettii isaatiin akka balaa kanarraa nu oolchu rabbiin kadhadhaan siniin jedha obboloota koo akka amantaa keessaniitti akkuma amantaa keessaniitti rabbiin kadhadhaan siniin jedha obboloonni akkasuma Saudii keessa jirtan obboloonni Riyaad keessa jirtanii har'a gaa tuksii ajaa'ibaa ture jechuudha waan sodaa ajaa'ibaa ture magaalaanis rukutamtee turte obboloota koo waan tokko waan kanarratti dubbadhu tokko adaraa yaa obboloota koo jechuudha raafamuunis sodaachuunis maal jechuunis baqachuunis waan barbaanne jechuun nun baasu jechuudha xalootiidha kan nama baasu akka amantaa ofiitti kadhachuudha kan nama baasu kanaaf aizooshin siniin jedha kadhadhaan siniin jedha obboloota koo baga rabbiin immoo balaa kana jalaa sin baasen siniin jedha egaa obboloota koo gaa guyyaarraa baay'ee tokko riyaadiin baay'ee tokko sodaachisaa keessa oole jechuudha baay'uma tokko gara galgalaarraa sodaa hamaa tokko ture rukucha hamaa tokko ture kanaafi baga rabbiin irraa sin oolchin siniin jedha obboloonni koo Saudii keessa jirtanii rabbiin ammallee balaa karaa deemurraa rabbiin sinaa oolchuun siniin jedha yaa obboloota koo siniin jedha adaraa keessan innaa waan tokko hojjettan innaa zayitii xabbaftan innaa waan adda addaa hojjettanii akka bibir'attanii hin sodaanne siniin jedha obboloota koo maaliifi inni ayyaana mana namaa keessa jira waan ta'eef namnumti nu yaade isa kana akkana godhin eeggadhu nuun jedhuun jiru yoo nuti walii keenyaan jenne malee keessattuu obboloonni haaraa dhuftan jechuudha obboloonni biyya ambaatii haaraa taatanii adaraa obboloota koo jechuudha kan rabbiin ganama sinii katabe malee kan sinii caafamee jiru malee homaa ta'uun dandeessan du'uus hin dandeessanii waan ta'eef kanaaf of eegaa rabbiin sinaa eeguun siniin jechuu jaaladha adaraa keessanii obboloota koo sodaattanii bibir'ittanii innaa qodaa waan argitan ibiddarrannaa hojjettanii innaa gaaziirra hojjettanii rifattanii wanniin jedhinaa jechuudha obboloota koo kanaaf of eegaan siniin jedha
isa alaarraa isa mana keessatu baay'ee nama godda'a jechuudha. Maaliif zayitii yeroo kana zayitii xabbafama guyyaadhuma boruu bichaa tafa jechuudha. Obboloota koo waan immoo sinaa eeguu waaqayyo sinaa eeguun siniin jechuu jaaladha. Obboloonni biyya ambaa keessa jiru hundi keenya kan Dubaayin jirtan, kan Kuweetiin jirtan, kan biyya Arabaa kam keessa jirtan rabbiin eegumsa isaatiin sinaa eeguun siniin jechuu jaaladha. Obbolaa koo adaraa keessanii bibirreeffatinaa innaa waa hojjettanii isiniin jedha. Inni balaa namaan iyyuu zayitiidha waan ta'eef adaraa keessan rabbiin sinaa eeguu ati isin immoo of eegaan siniin jedha. Omaa sodaannes maalis hoo jenne wanti ganama nuuf wanni jedhe nuun oolu waan ta'eef adaraa keessanii akka of eeggattanii akka suuta jettanii siniin jedha. Obboloota koo kanuman isiniin jechuu dhufe rabbiin sin faana haa ta'u rabbiin sinaa eeguu siniin jedha. Egaa rabbiin sinaa eeguu balaa karaa deemu sinirraa haa qabuun siniin jechuu jaaladha. Obboloota koo isinis akka amantaa keessaniitti du'aayii godhaa yaa obboloota koo siniin jedha. Akkasuma warra amantaa kiristaanaas kadhannaa godhaadhaan siniin jedha. Halkanii guyyaa jilbeeffadhaa gara waaqayyootti bo'aan siniin jedha. Warra amantaa islaamas akkasuma gara rabbii keessaniitti bo'aa balaa kana jala akka rabbiin nu baraaruun siniin jedha. Obboloota koo biyyi nuti keessa jiraannu kun yoo nagaa taate malee nuti illee nagaa argachuu hin dandeenyu obboloota koo jechuudha. Galuufillee karaan xiyyaaraa hundiyyuu cufaadha. Ammaan kana biyyoota hunda keessaa socho'uun hin danda'amu. Kanaaf obboloota koo waaqayyoon jabeessaa kadhadhaa akka amantaa keessaniitti siniin jedha. Kanaaf amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti obboloota koo viidiyoon kunoo isinitti tole subscribe share godhaa maatii Amboo YouTube ta'aan siniin jedha. Obboloonni subscribe hin goone subscribe naa godhaa like share naa godhaati. Hordoftoota Amboo YouTube naa ta'aa siniin jedha. Hordoftoota koo baay'een sin jaaladha, baay'een sin kabaja, rabbiin sin faana haa ta'uun siniin jedha. Baay'ee tokkoon sin kabaja, baay'een sin jaaladha. Dhugaa rabbii Oromoo koo hedduu isin jaaladha jechuudha. Rabbiin isin faana haa ta'u jabaadha ammoo isinis akkasuma of eegaan siniin jedha. Rabbiin sin faana haa ta'u akka viidiyoo biraatti walitti deebinutti subscribe share naa godhaadha. Oromoo koo sin malee maalan qaba rabbiif jedhaa subscribe naa godhaa. Warri viidiyoo kana laaltanii subscribe naa godhaa isiniin jedha. Harka ofiitiin keerii dalagachuun kuni maallaqa miti waan ta'eef harkuma keessaniin keerii dalagadhaan siniin jedha. Rabbiin sin faana haa ta'u balaa hamaarraa rabbi sinaa eeguun siniin jedha. Oromoo koo like subscribe naa godhaa siniin jedha. Sinan jaaladha, sinan kabaja. Oromoo koo hunduma keessa warra kaabataa, warra kibbataa, warra lixataa Oromiyaa kutaa guutuu warra namummaa keessaniifan sin jaaladha. Ani nama ta'uu qofaafan sin jaaladha. Rabbiin immoo sin faana haa ta'u balaa dingataa sinaa oolchu siniin jedha. Oromoo koo hedduu sin jaaladha, hedduun sin kabaja. Nagaa keessanaa jiraadha. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti siniin jedha.